Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya kam jirtan, nagee qabdanii, fayya qabdanii? Takka faroonni jechu fedhu, lakkoofsa kiyya maxxansee gaafan mana minaamin je'ee nama hedduudhaan dhugaa himuudhaaf naa rakkatee, ka biyya keessa jiru ka biyya alaa jirullee je'ee naa rakkatee. Takkaffaa galatoomaan ja'anii, dabalatee warra Adaamaa keessaa kan naaf bilbilee deddeebii mana naa hojii barbaadee, obboleettii tiyyatanii fi bira mana isii dhuferraa eegalii isilleen hedduu naa hojii laffaatee haa galatoomtu. Tan dabalataa obboleettii tan manni hongaa akkuma agartan mana kiyya. Manni muka malee manni mul'atu dhokatee jira, dhugumaan isinii hima. Manni keessa mukni irra gurguddatee mana dhokeesse, isiniin garsiisa keessa isaatis. Manni kun kunoo qulfiin harkaa hin qabu mana kiyya. Irraa hojii lama keessa bullee jechuudha. Alhamdulillah rabbil aalamiin, baatiin rabbiin dhaabbattu. Saniifuu namni naaf rakkattan, kanaaf cinqamtan hundi keessanuu galatoomaa, ulfaadhaa, hedduu tokko onnee tiyyarraa galatoomaadhaan isiniin ja'a. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, warri na hordoftan, anuma hordofuu keessan irraa hamtuu fi tolchu tiyyallee agartanii jechuudha. Yeroo na cinqadhallee naa hojii cinqattanii jechuudha. Saniifuu gaa mana ammaan tanatti galle ganaa haaraya, ganaa meeshaanis ol nuun dhufnee, meeshaalas ganaa dhawa ol guurraa, ganaa asi galuun gaa xiqqishoo yeroo fudhatti. Saniifuu gabbaanee malaaqana nyaachuu yaana saniif qophoofne. Tanumaa tana keessa maaliif mana isin hin garsiisne, mana hin harkanne umma kaanis jettanii namni rakkachuu jirtan hedduudha. Maaliif akka mana harkadhe himee hin garsiisne je'eeti. Saniifuu gaa mana kana naa wajjin laalaadha. Manni dhugaa himuuf hedduu bareeda, wanti akka itti nafni. Allaahumma rakkoon isaa takkittiin xiqqishoon ni dukkanaawaa, viidiyoodhaaf ampoolii gurguddoo itti bitamanii naaf hin ta'u. Akkasii mana kana naa wajjin daawwadhaan isin ja'a, asumarraa eegala. Agartanitti kun manni mana harkaan ijaarame fakkaata. Ifumaaf ijaarratee wallee abbaan manaa gisee takka takka dhufee mukkeen kana bishaan obaafata. Kun akkuma agartanii mana keenyaa jechuudha ammaan tana. Edaa as bullee manni as keessa jira. Naamantanuu naaman baattanuu muka malee as keessa manaa jira ni fakkaata. Hin fakkaatu, garuu mana boombii dhoosuutu bakka bakkattuu tana keessa jira jechuudha. Takkaffaa asumarraan isin eegala, as duuba kushiinaa jira. Kushiinaan as duuba mana fincaanii tokko jira. Tuni ammoo kushiinaadha. Manni kun dhugaa eeguuf hedduu dukkanaa'aadha. Kushiinaadha tun. Kushiinaa istaayila ifiin fedhe ijaarrate. Kushiinaan toliin jechuudha. Asittis kunoo bakka meeshaa itti dhiqanii. Bas gibbiin isaa wow wow wow. Kuni islaam maqsalaadha, silaa asirraa asi dhiqatanii waan agartan kanatti. Asiinis ammoo daawwitiidha, as keessatti filaalaati. Asi fuula dhiqattaa, asitti filaalta. Kan dabalataa ammoo ayine laa irraa buutee bareeduma. Kanneen aboo miilaan deemin kaa gurbaa. Kun ilaala ammoo mana asiin akka techisee hin ta'e jechuudha. Bismillah. Mukni wow, manni hundi mukni qollofee jira. Ifni mana keessa seenuun ni jabaatte jechuudha. Kunoo. Boo. Akkana kunoo asiin ol seenta karaa manaa. Kunoo kuni manaa jechuudha. Manni dhugaa himuudhaaf hoy ni go'a. Mana hedduu bareedaati. Rakkoon isaa takkittiin maali? Hedduu ifaan ittiin ifu jechuudha. Hedduu ifaan ittiin ifu. Ifaan siraatti ifee dhugaa himuuf hedduu mana bareedaadha. Mana boombii dhoosa istaayilaa. Abbaan manaa ifiif jaarrate malee kana kiraaf hin jaarre. Mee na lamee isa. Obbaa! Kana abbaan manaa ifiif jaarrate malee kireessuudhaaf hin jaarre. Maaliif jennu, mana ajaa'ibaati dhugaa himuudhaaf wallaahi. Kun amma akkuma agartanitti ala jechuudha. Asiin al gizee dura ol seente mana guddaatti ol. Kun immoo mana ittiin guddaati. Kunis akkana kalara tokko, asiinis kalara kophaati. Okay, asiinillee kalara kanaa fi kun wal fakkaata. Asiin ammoo kalara kophaati. Ammaas dabalatee manaatitu as jira jechuudha. Bas xiqqishuu manni inni dukkanaa'aa dhugaa himuudhaaf. Silaa dukkanaa'aa baate hedduu bareedaadha. Maaliif wanti ittiin goone maskoota hin qabu manni. Maskoota hin qabu. Kun immoo asumaan akkuma kana asiin si alarraa oliif malee maskoota hin qabu. Dachiin isaallee dachee hedduu bareedduuti. Dachee kaa siraamika akka biyya alaati. Gara kurfaa lammataa dabarru, guddaa egaa alaa ol seenne booda kana seenna. Kun immoo inumaa maskoota tokko ni qaba. Maskoota kana asiin ala gallaalte jechuudha. Kun yumkin kajoollee fakkaata. Ijoolleedhaaf design ifiif ijaarratan wanni jechuun jiruuf tana. Naannoo ifiif akka fedhan ijaarratan malee kiraaf hin ijaarre kana. Kireessuudhaaf hin ijaarre. Kuni room ijoollee ta'uu tana nama guddaa ta'uu hin beekne egaa. Bas garuu ta ijoollee fakkaatti. Almuhim, kun immoo shinti beetiidha. Shinti beetiin isaatis wow, dhugaa himuuf wallaahi hedduu bareeddi. Dogongorri manni kun qabu wanni isaan balleessan bichaan ifaa dhabuudha. Laal ee. Ifaan hedduutti hin bahu. Kanaan isin ijaa kunoo kunis mana fincaanii isaati. Qulfaa kana keessa manni fincaanii kun jira jechuudha. Akkana fakkaataa, hedduu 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 namatti tola, hedduu bareedaadha. Manni fincaanii isaallee jechuun sun siraata tolfame. Dachiin isaallee hedduu hedduu bareedduudha jechuudha. Dachiin manaatiis kan mana fincaaniitis hedduu bareedduudha. Anas wallallee kun طبعا darsa keenya. Asiin gisee dhufte immoo qulfa takka asitti hafe. Qulfaa tokkichaan kun gaa dhugaa himuudhaaf wow, mana kanaan ibsina. Halkanii guyyaa addan beeknu. Kunis ulaa qaba qaba. Keessummaa yoo si dhufte jechuudha. Asiin kanaan seentee kana qolloftee asiin keessummaa neexee bulchuu hin dandeessaa jechuudha. Kana fakkaata. Asittis waan akka wayii tolchaniira. Kunis color kophaati. Kana hundura na gammachiisee daraa istiidiyoo qaba. Wallahi dhugaa himuuf hedduu namatti tola, istiidiyoo akka namatti himate. Kan waan YouTuber ta'ee quba qabanitti istiidiyoo wajjin. Namoota godhanii jechuudha. Istiidiyoo qaba manni. Wow. WiFi qaba ammaas. Waan takkaan hin daramne WiFi, maashaallah, hedduu jabaadha. Kanaas kophatti ka style kophaa godhanii ampoolii xiqqoo takka achi jira. Shidoonni shidamti isaa. Ayee, kun shidamti la. Ampoolii yeroo hirriiba raftu san shidattee guddoo biraa dhaamsitee os keessa rafuu feete jechuudha. Kanallee akka kophatti istiidiyoo godhachuu ni dandeessa. Kanallee istiidiyoo godhachuu ni dandeessa. Colorri hedduudha mana kana keessa. Achirraa deemteetis as dhufteetis haasa'uu ni dandeessa. Wow, colorri isaa hedduu bareeda jechuudha. Manneen hundinuu colorri isaa wow waa himuudhaaf. Akkanaan isiniin jaa, hordoftootaaf kabajamtoota keenya, kunoo manni keenya kan Adaamaa kana fakkaata. Gisee mana keessa akka gabbaatus akkana gabbaata, akkana fakkaata. Bas madirii waan akkana mukarra naa guuraniif, silaa muka tokkicha kana muranii ifni mana keessatti walifa. Amma dukkanaa manni gaa'imuuf ampoolii gurguddoo yoo itti bitatte malee viidiyoo maruudhaaf hin ta'u. Bas gallee jira inshaallah. Karaa kafallee itti gallee Dirree gad deebinee hanqa waan meeshaalee keenya ol guurrannee asitti sirritti asitti ol gallu hanqasuu uumaan jiru inshaallah, baay'ee takka sana numa laalla. Way furrii, way furrii, way furrii, way furrii. Akkasiin isiniin jaa, hordoftaa kabajamtoota keenya, manni keenya kana fakkaata gaa, kushiinaa isaatii fi dukkana isaa malee dogongora biraa takka hin qabu. Silaa maskootuma tokko karaa keessaatiin itti godhanii bakka takka ta'eef ni asii kun qabaatte manni wow, hedduu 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 mana bareeda, hedduu natti tolee jechuudha. Saniifuu inshaallah gaa ampoolee abba takka guddootti bitanneetuma baay'ee takkitti tana laallee yoo kanuu ta'u taate itti fufnaa, yoo kanuu hin taane ta'es Adaamaa manni hedduu qaaliidha. Ammoo kunummaa nu gatiin isaa yoon isinii mana irfattaniif umarraa hin dhiisa, gatiin isaa hedduu wallaahi qaaliidha. Akkasii hojii xiqqishoo rakkoo bishaanii qaba, bishaan hin jiru. Maaliif bishaan ganda kana ganda Calanqoo jaaniini bishaan hedduun dhufu, halkan leelii fa'aa dhufa, halkan malee lisa yoo ni haatee waraabbatte malee hin jiru. Kun yeroo nuti roottoota bitannetti waraabbachuuf jechuudha. Halkan malee lisa yoo haatee kan waraabbattu taate malee bishaan hin argattu jechuudha yeroo hunda akka fedhinnaa keetitti. Saniifuu inshaallah baay'ee takkitti natti ilaalleetuma. Manni qaqqaalii malee manni koomsaaxina qabu, kushiinaan isaa akka daawwitii kana walitti iftuu, jalaa gubbaan koomsaaxina qabdu, mana ajaa'iba ajaa'iba kana jira. Bas xiqqishoo gatiin isaa hedduu ulfaata. Saniif inshaallah baay'ee takkitti natti ilaalleetuma yoo ifi nuuf hin taane, viidiyoodhaafis naaf hin taane, ani egaa fardiin viidiyoodha. Keessaa mana bira galle jechuun inshaallah hanqasuutu hin jarjarru. Amma kunoo baatirraa guyyaa 2 duruu keessa bullee, saniifuu baatiin ammaan tanaa tunis subhaanallah hin dhaabbattu. Akkasii ammaan tana gabbaanii lagni nyaachuu yaana. Ganaa miti, waa meeshaa kana gaa hundi wanni keenya hundi diradhaa jirti. Hanqa meeshaalee fi waa hundi diradhaa irraa ol fidannee asitti sirriitti ol galluu qubannu. Haareetti masasi waan takka hin binnu inni firaa isiniif gabbaaneeti. Laaqana nyaachuu yaanaa nu wajjin turtii gaarii godhan. Ahlaan halkan irratti ajjeestee. Nyaachuu jirta? Wow. Cibsii finnee ruusitti dabarre. Maafi haadhusi nyaata dila kana nyaachuu jirra. Quuftee bibi dahlaan isitti dhaabbatti. Kottaa ishee.